أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. أكيمي؟ أنا نيج. قل جئ لا يستوي الخبيث وولنكتا جئ يا نبي خيا أكيتون أرمان. لا يستوي الخبيث وولنكتا واني همتوني في الطيب قارين ولو أعجبك أصوصي جالتشي سليدا أيها الناس كثرة الخبيث heddumminni waan fokkataadha waan tartiiban qabne osoo heddummaatelleedha. Khabiitha jechuun waan fokkataa jechuu. Qabeenya tahuus nama tahuus cufama waan khabiitha ta'ee baana. Osoo si ajaa'ibsiiselleedha heddumminni waan fokkataadha. Waan shari'aan fokkattuu isa goote jechuudha. Fattaqullaaha rabbi sodaadha yaa ulil albaab yaa warra aqlii qabdan rabbi sodaadha la'allakum tuflixuun akka milkooytaniif rabbi sodaadha. Milkiin rabbi sodaa keessa jirti. Namni milkii barbaade rabbi sodaatuudha qaba. Akka milkooytaniif ammoo rabbi sodaadhaadhaa jedhe. يقول تعالى رب نجاء لرسوله محمد عليه أفضل الصلاة والسلام إرجماسا محمد قل يا محمد لا يستوي الخبيث والطيب وولنكتاو الخبيث أكيدان فوقتوني في والطيب أكيدان قارين يوكيم مؤمنا في منافقتوني كافري وولنكتاو جين يوكين حلالي في حرام وولنكتاو جين خبيث يتشنغا وهندك أبتوان تيف ولو أعجبك أصوصي أجائب سيسليدا كثرة الخبيث الدمني خبيثا. إذن آية خنا وني بسي وني خبيثا ني دماتي يچو وني مو قل قلين تكاتا جچ يعني أن القليل اتفد أن القليل الحرام حلال واتقو حلاليتو النافع خنما فيد خير جال من الكثير الحرام الضار كبين حرام خبا درر هدو خني سبيرا بوتي سبيرا هدومات سنرى أوريتك حلال تقوان الرادة ليدو بيت على للناس بيت واتقو سنيتو الرجال جين قنات فسري شيخني ابن كثير جيتشون رحمه الله. كما جاء في الحديث كاديس خيستي دوفي ما قل وكفى قبين الرا وان تقاتي أباف جي وكفى جيتشون وان أباف جي نفقا إسا جرين إسا وان إساف جيتو تأبان أمنفت واتقوته تحلال أماس خير جالا مما كثر وان هدوماته وألها أبا شاغل الرا نم وان هدوماته أبا شاغل عبادة الرا دين الرا وان إسا شاغل الرا تقو وان أبا فقه دين الرا إسا شاغل ليتو قياج رسول صلى الله عليه وآله وسلم. والحديث صحيح حديثني صحيح. وكذلك حديث وإن كان فيه مقال تقال لي سجراته حديث جؤ تجرا. Qaliilun tu'addii shukrahu khayrun min kathiirin laa tutiiquhu. Xiqqoo shukrii Rabbii isii galchitiitu caala hedduu isii hin dandeenyerra ja'a. Fattaqullaaha yaa ulil albaab. Akkuma san khabiisni heddummaatuun sin ajaa'ibsiisin jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ayata kana keessatti kana jechuudhaan ibsa godhee jechuudha. Ummanni tokko ka amantii Islaamaa qixa qulqulliitiin qabatanii deeman yoo heddummaate, ummanni yoo xiqqaate, ummanni tokko kan amantii Islaamaa qixa qulqulliitiin hin qabanne heddummaatee yoo deeme, sun uumamaa keessa hin jiru. Suni si ajaa'ibsiisuu hin qabu. Suni waan akka raajiittis ilaaluu hin qabu. Kanaas ni qabata. Kamaa qaala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akkuma nabiyyiin alayhi salaatu wassalaami jeetti. Tadaa'i alaykumul umam jee, ummanni kaafiraa isinirratti wal yaammatuu ta'a jee. Qaaluu amin qilla yaa rasuulallah, nu waa xiqqoo jennaan, laa ghusaa'un ka ghusaa'i sayl, laakiin isin hedduudha, bal antum kathiiruun jee. Hadiisa biraa keessatti isin hedduu hedduu akkaan hedduudha jee. Muslimni namni islaaminaa himatu kun hedduudha jee, laakiin hoomacha malee jee, hoomachuma bishaanii tokko akkas. ولذلك قال النبي وفي حديث آخر: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي أمر الله. وفي رواية: هم قليل، isaan waa xiqqo jee. Hayni yeruma hundaa'u garee waa xiqqootu oofa. Cubbuu ammoo nama hedduudhaatu irra walii galee heddumminaan deema. Kanaaf sun ilaalamuu hin qabu, sin ajaa'ibsiisinii, kanaas numa qabataa jechuudha. Kanaaf wanni ati ilaaltu gaarii ta'uu qofa, haqarra jiraatu qofa, qabeenyi keetis qabeenya halaal ta'uu qofa, kun laalamuudhaatu barbaachisaa jechuudha. Yaa ayyuhal ladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amane, laa tas'aluu an ashiyaa, waa hedduu irraa hin gaafatina. In tubda lakum, yoo wanni isin gaafattan sun isinii mul'ifame, isinii ifa baafame, tasu'ukum, isin yaachisa, isin hammeeysa, yaaddoo keessa isin naqa. Cufa waan gaafattanii yoonii fi deebisaan isinii kennamee isiniif ibsame jechuu. Wa in tas'alu anhaa, yoo gaafattan keeysaahuu shay'iwwan sanirraa, hiina yunazzalu alqur'aan, hoggaa qur'aanni buufamu, tubda lakum, isiniif dirree baafama. Maaliif jennaan, yeroo wahii waan hin citiniif jecha. Afallaahu anhaa, Rabbiin isin irra dabre ammoo tamma duraa saniif fuulduraaf waa hedduu firtiin gaggaafatinaadha jee. Wallaahu, Rabbiin, ghafuurun, araaramaadha, haliimun, obsaadha jee. Aadaa ta'diibu min Allaahi ta'aalaa li'ibaadihi al-mu'miniin, naamusa Rabbiin barsiise gabroottan isaa mu'mintoota naamusa barsiise. Wa nahaa lahum wa nahyun lahum, akkasuma wa haadaa nahyun lahum, isaan dhoorkuudha, an an yas'aluu, gaafatuu irraa, an ashiyaa, waa hedduu irraa gaafatuu irraa dhoorke. Maal baana? Mimmaa laa faa'idata lahum fi su'aal, waan bu'aan isaanii keessa hin jirre. Namni gariin waanuma yoonii fi himaniif deebisaa harkate keessatti yoo harkate bu'aa isaan finne rakka waan akkasii gaafata. Sanirraa dhoorke. Wattanqiibii ana, waan faayidaa hin qabne qoqqotanii keessa gaggaafatuu irraa dhoorke, kuni naamusa dhabuudha. Li'annahaa in udhirat lahum tilka al-umuur rubbamaa saa'atuhum, isaan hammeessitii, wa shaqqa alayhim samaa'uhaa, dhageeytiilleen isaan irra jabaata waan ta'eef. Kamaa jaa'a fil hadiith, akka hadiisa keessa dhufe jechuudha. Hadiisa keessatti akkuma dhufe. Khaxaba Rasuulullaahi sallallahu alaihi wa sallam Anas ibn Maalik irraa odeeffamee Nabiin Rabbii nu gorsee ni gorse khuxbatan khuxbaa gorse maa sami'tu mithlahaa qaxxu takkaa khuxbaa akka nabiyyiin gorsee sanan hin dhageenye jee takkaa umrii tiyyatti. Qaala sallallahu alaihi wa sallam nabiyyiin jee law ta'lamuuna maa a'lamu osoo waan hin beeku beeytanii ladahiktum qaliilan silaa kofli keessan waa xiqqo jee koflan heddummeessitan. Namni addunyaa tanarra jiru kun guyyaan koflaa ammaa miti, guyyaan bashannanaa kan namni koflee wal keessa garagaggalaa oolu ammaa miti. Kofli qalbi nama goggoysa hoggayyumaahu akkaataa nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam nu ibsetti kofla ilmi namaa ittiin gammadu addunyaa irratti ittiin gammadu kuni qalbi nama goggoysa. Kathratu dahak yuqsil qalb. Kofla guddisuun qalbii si goggoysa. Kofla guddisuun. Inna abyad ab'ada alqalbi min Allaahi alqalbu alqaasi. Irra jibbamtuun qalbiidhaa qalbii goggoyduu taate. Qaala subhaana wawaylu lilqaasiyati quluubuhum jedhe. Abaarsi, jibbansi, halaakni sabate warra qalbiin isaanii goggoyduu taateef jedhe. Idan kofla heddummeessuun karaa qalbi goggoginaa si geessiti. Kanaaf nabiyyiin sallallahu alaihi wa sallam Law ta'lamuuna maa a'lamu ladaxiktum qaliilaa waa xiqqo silaa kofaltanii jee. Muhaadaraa shari'aadha koflaan galtee amma. Muhaadaraan shari'aadha maqaan isii muhaadaraa shari'aati. Bashannana. Iddoo bashannanaa dur mana sinimaa faa dhaqaniiti mana maalii faa dhaqanii ichitti bashannananii galan. Amma eessa gale jechuudha. Bashannani masgiida gale. Akkasii miti? Ladaxiktum qaliila waa xiqqo silaa kofaltanii wala bakeytum kathiira hedduu silaa boochan jee hedduu boochan jee nabiyyiin osoo waaniin an beeku beeytanii. Qaala Anas binu Maalik je'e hoggaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaami akkana je haadihi khutbatu Rasuulillah khutbaan Rasuula Rabbii kana gaa. فغطى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صحابان نبي ربي هقوقة فول ثاني وجوههم هجوران هقوقتني ولهم غني حنين حال إساني في booyinsi jiruun jechu achumarraa hiqiqii eegalan dubbiin jabduun nu eeggate jaanii. Faqaala rajulun gurbaan tokko lafaa ka'ee man abi abbaan kiyya eenyu je'eeni bar. Abbaan kiyya eenyu je'een. Kal istihzaa ka qishnaa godhuuti. Qaala fulaanun abalu je'een. فنزلت هذه الآية آية كن نبوت لا تسألوا عن أشياء وهيدو الرانقافتنا jee abbaan kiyya abalu abbaan kiyya eenyu jedhanii gaafatuu keessa bu'aan hin jiru waan amrii diinii miti. Tokkos lafaa ka'eeti ayna ibilil ahmar gaalli kiyya diimaan eessa jira jee gaafate. Na jalaa badee gaalli kee bakka akkasii jira jee. Waan diin irraa yoo taate malee waan akkasii gaafatuun osoo abbaan isaa ka ummanni ittiin yaamu san tahuu baatee nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam akka biraatti himee fi inni sun akkami ganda keessa wal gabba. Egaa abbaan kee abbaa biraati yoo jeen. Kanaaf waan akkasiin waan faayidaa hin qabne hin gaafatinaa jechuu Rabbiin aayata kanaan naamusa barsiisee jechuudha ummata muslimtootaa. Na'am. Duuba nabiyyiin alayhi salaatu wassalaami kadhaa ni gaafatan saabaa kadhaa keessatti hanga isa fachiisan takkatti. Sababaa sanirraa nabiyyiin wahuma feetanuu na gaafadhaa jeje. Wahuma feetanuu na gaafadhaa. Hifachiisuudhaaf gariin nama hawaasa kana keessa nama yaadni isaa fokkataa jira. Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam hifachiisuudhaaf gaafii adda addaa gaafatan. Waan yoo beeke gaafanna, yoo beeke ni laalla jedhanii. Nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam, na gaafadhaa, arraan tana shee'ii takkallee irraahuu na gaafattanii isin ibsu malee hin taane je'ee gaafii namuugaa irratti dhiyeesse. Kan dhiyeessees bakka sanitti Umar ibn Khaxxaab dubbiin tun karaa biraan nuun deemtee arkee lafaa ka'e. Faqaala radiinaa billaahi rabbaa je'een. Saabaan kaan ni booya, kaan waan faayidaa hin qabne gaafata, nabiyyiin aaree waan feetan na gaafadhaa ja'anii, saluuni saluuni, na gaafadhaa woma feetan sanuu ja'anii. Bakka sanitti Umar ibn Khaxxaab nabiyyiin keenya dallanuu, akkasuma ammaas dubbiin gaafiin karaa gaafiin amma deemaa jirtu kun sirrii ta'uu dhabuu hubatee. Qaala Umaru, Umar je'e, radiinaa billaahi rabba, Rabbiin Rabbi nuu tahuu jaalannee je'e. Wa bil islaami diina, islaaminnaan diin Rabbiin samii torban irraa karaa nuu godhe tahuu jaalannee je'e. Wa bi Muhammadin rasuula, Muhammad ergamaa isaa tahuu jaalannee je'e. Aa'idan billaah, Rabbiin maganfanna je'e. Aw qaala a'uudhu billaahi min sharril fitan, yookiin Rabbiin maganfanna sharrii fitinaarraa jee. Qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nabiin Rabbii jee, lam ara fil khayri wa sharri kal yawmi qat, ani hin agarree jee khayrii fi sharris akka guyyaa irraa. Suwwirat lil jannatu wan naar, naaf fakkeeffamte, ibsamte, dirren naaf baafamte, jannata ibiddi, hattaa ra'aytuhumaa dunal hayd, jogola yookiin ijaara kanaa asitti hangaan arkutti asuma dhuf na bira dhuftee jeen, adaabni Rabbiin as na bira fide jeen, asittiin arkee jeen. Idan nabiyyiin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hoggaa Umar ibn Khattaab jecha kana bu'atee, yaa Rasuula Rabbi, dhiifama nuu godhi jee jilbarra kufe, akkasitti nabiyyiin tasgabbaawaa qabbanaawaa dhufe jechuudha. Akkasii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa achi boodaan dubbiin akkasii akkatti hin deebine, laa tas'alu an ashiyaa'a in tubda lakum tasu'ukum jedhe. Wa in tas'alu anahaa hiina yunazzalu alqur'aanu tubda lakum jedhe. Jechuun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa quraana buusee jechuu kanaafi nama caalimaa tokko hoggaa waa gaafattan kabajaadhaan cilmii irraa isa hoggaa gaafattan waan faayidaa qabu waan akkasii gaafatuudhaatu barbaachisaa. Hoggayyumaahu gaafiin ta'annutaa faarfamtuu miti. Sheekha san dadhabsiisuudhaaf yookiin isa laaluudhaaf yookiin hawaasa keessatti isa qaanyeessuudhaaf waan akkasii gaafatuun hin barbaachisu. Wahuma si dhibe, waan si dhibe sanis tan faayidaa diinii sii qabdu qofa gaafatta jechuudha. Waan diinitti rarra'u yoo inni ka beeku ta'e, nama hin beekne tahuu isaa yoo beekte ammoo waan isarraa gaafattu hin qabdu jechuudha. Akkasitti addaan baafattee laaluudhaaf barbaachisa. Gariin namaa namuma ifiifuu hin beekne kana waan silaa warra fatwaa malee, aalimootii gurguddaa malee hin beekne fa'aa asumaa gaafata. Maaliif? Rubbamaa namichi hin beeku jechuu qaanfatee waan dogongoraa keessa galuudhaatu dhufa jechuu. Kanaaf nama maallaqa isaa kiisha isaa beektu, qarshii 1000 yoo gaafatte, fakkiidhaaf 1,000,000 yoo gaafatte, sii galee waan sii kennu waan qabu. Akkasumatti nama kana adda baafadhaa jechuu fedheeti. Hawaasa keenya kanaatu nama guyyaa tokko ol ga'ee khutbaa qara'e sheekuma beekanii beekta. Akkasimi dubbiin adda baafadhaa jechuu gaarii miti jechuu. Ayatuma kanaan Rabbiin ibsa godhe, naamusa qabaatuudhaaf barbaachisaa jechuudha. قل لا يستوي الخبيث jenne. قد سألها قوم، dhugaani gaafate Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkana je, قد سألها، dhugaa shee'iwwan kana gaafate, قوم من قبلكم، ormii isinin duraa gaafate jiraa je. Qad sa'alahaa mas'alaa kana gaafate, gaafii waan faayidaa hin qabne, gaafii ta'annutaa kana gaafatee jira, qawmun ormii min qablikum isiniin dura anbiyoota isaanii gaafatee jira. Thumma asbahuu bihaa kaafiriin, eegasii waan gaafatan sanitti kafraniit sababaa saniin halaakamanii je. Kanaaf nabiyyiin sallallahu alaihi wa sallam hadiisa Bukhaari'ii keessatti dharuunii maa taraktukum je, waaniin isin dhiisee taniin isin hin himin anuma dhiisaadhaa je Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Gaafii hin guddisinaa jechuudha. Waaniin ani isinii himuu dhiise dhiisaa jee. فإنما أهلك من كان قبلكم، warni halaake warra isiniin dura، كثرة مسائلهم، gaafii heddummeessuu isaaniiti, waan faayidaa hin qabne gaafii heddummeessuu. Magariin namaa miila namaallee si gaafataa bara. Ragaan miilaa maali jee yoo si fedhe si gaafataa bara. Ragaan miilaa, miilli kun miila ta'uu irratti ragaan maali faa jee si gaafata. Ni jira, akkanaan jira. Gaaf tokko nuun jee namni tokko, mirgi dhugaa kana ta'uu maaliin beeytaa, bitaanoo kana ta'uu mee maaliin beeytaa jee. هذا أمر ضروري ضروري. Kuni amma waan gaafatanii miti. Akka aduu kana ضروري jedhaniin, waanuma uumamaan ilmi namaa beeku أمر ضروري jedhaniin, tani irraa gaafatamuun isiin malle, waan akkasii si gaafata namni. Kanaaf waan faayidaa hin qabne hin gaafatinii. فإنما أهلك من كان قبلكم، dhiisaa waaniin isin ani isinii hin ibsin hin gaafatinaa jeen, tanin isiniin himin. Wanni halaake warra isiniin dura كثرة مسائلهم، heddummeeysuudha, gaafiiwwan isaanii heddummeeysuudha، واختلافهم على أنبيائهم، ambiyoota isaanii irratti ammaasii wal dadhabbiidha jeen. Waan ambiyaan isaanii isaaniif hime irratti deebisanii isiirra wal dadhabbii, wanni ummata amma duraa halaake. Kanaaf waa hedduu gaafachuun hin barbaachisu. إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة بكم غير نسيان فلا تسألوا عنها. Akkana jedha. Kanaaf hin barbaachisu gaafii heddummeessuun jechuudha. Waan faayidaa hin qabne keessatti. Ammoo amrii iimaanaa, amrii islaaminaadhaa, waan arkaana iimaanaa, arkaana isaanaa, arkaana islaaminaadhaa, waan kana keessa barbaachisu, tan salaataaf barbaachisu, soomanaaf barbaachisu, shaadaa lamaanii barbaachisu, kanarraa gaafatta. Ammoo waan faayidaa hin qabne gaafatuun hin barbaachisu. Kuni maaliif jennaani, kuni macruufi beekamaadha, shari'aan keessatti hin gabaabbanne ibsite. Kana ni gaafattaa, gaafachuu dandeessa jechuudha. ما جعل الله، rabbii waan goonee je، من بحيرة chikeenyeemi, rabbii waan goone baxiiraat irraa waan goonee je. Baxiiraa jechuun isii gurrisii muraa, ta gurra muran, mallattoo qodhaatiif jecha, haa'oodhaaf hoggaa qodhaa godhan yookiin xaaquutaaf san rabbiin waan goonee je. ولا سائبة، saa'ibaallee rabbiin waan goonee je. Saa'ibaa jechuun isii lakkifamtuu taate, aa'oodhaaf aalihaadhaaf jechuudha, isii irratti kan hin baadhanne, kan hin qalanne, kan ittiin fayyadan saa'ibaa jaaniin lakkifamtuu. Kanaaf nabiyyiin صلى الله عليه وسلم akki jee: رأيت عمرو بن عمرو الخزاعي يجر قصبه في النار، كان أول من سيب السوائب jee. Saa'ibaa jechuun qodhaa jechuma hiikaan. ولا وصيلة، wasiilaallee rabbiin hin goonee je. Wasiilaa jechuun gaala jechuu. Gaala ilmoo duraa qaayidaa ummanni Arabaa kun aadaa badduu takka qaban. Gaalli hoggaanii fi ilmoo dhalte. Dhalaa dhalte. Eegasii itti aansitee ammaas dhalaa itti aansiti. Lama dhalaa walii aansitee hoggaa dhalte isiin tun wasiilaadha maxxansituudha jaaniin. Dhaltuu dhaltun maxxansite waan taheef isiin tun ataqamte walin maxxansite nurratti haraami aawoodhaaf godhamti jaaniiti. Isiin tunis qoduma bifa qodhaatiini dhiyeeffamti. Wasiilaa maxxansituu jaaniin. Walaa haamin haamillee Rabbiin hin goone. Haam jechuun tiisaa. Ka duyda isaa tiisellee Rabbiin qodhaa hin goone, karaan goone jechuudha. Haam jechuun kormaa gaalaati. Kani gaala qabatu gaalawwan hedduu qabata. Hoggaa gaala hedduu qabate fa'idhaa qadaa daraabahu wada'uhu lixawaaqiiti. Aawoodhaaf dhiisan gaala hedduu hoggaanii fi horsiisee qabatee duyda isaa tiisee jaanii. Hamaa zahrahu duyda isaa tiise jaanii dhiisan. Kuni gosa qodhaadha tan ummanni Arabaa gaafa dur xawaaqiita waan gabbaramuuf dhiisaa turan. Kana tokkollee Rabbiin hin goone jee. Walaakinna alladhiina kafaruu waan kana Rabbiin karaa hin goone ammoo kana haa jennu warra kafreetu yaftaruuna cala Allaahi alkadhiba Rabbi irratti kijiba uumanii jee. Wa aktharuhum laa ya'qiluun irra hedduun isaanii humaa hin beekanii kana tokkollee Rabbiin karaa ka godhe hin qabu. Idan akkana jechuun wanni ummanni xaaquutaaf godhan hundinuu waan sirriitii miti jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhoorke ibse jechuu. Waja'aluu lillaahi mimmaa dhara'a min alharthi wal an'aami nasiibaa jee Rabbiin. Ni godhan Rabbii fi waan Rabbiin uumerraa min alharthi ooyruudhaa fi wal an'aami beeyladaarraa nasiiban qooda akkanuman lafaa kaanii uumanii jee godhaniifii jee Rabbiif qooda isaanii qooda Rabbiif hin tahiniis aawoodhaaf isaanii qooda. Waanuma Rabbiin silaa uume jechuudha. Kuni sirrii miti jechuudha. Rabbiin kanan goonee. Kanaaf walaakinna alladhiina kafaruu ammoo warri kafreetu Rabbiin kanan goone karaan goone yaftaruuna ala Allaahi alkadhiba Rabbi irra kijiba uume wa aktharuhum laa ya'qiluun irra hedduun isaanii hin beekanii jedhe. Ee maa shara'a Allaahu Rabbiin karaan goone haadhihi al-ashyaa shay'iiwwan kana walaa hiya indahu qurba walaakinna al-mushrikiina Rabbi biratti illee waan nama dhiheessuu miti kun. Ammoo kanaa jennu irra hedduun mushriktoota iftaruu dhaalika kijiba uuman waja'aluuhu shar'an lahu karaa lahum karaa ifii godhatan wa qurbatan yataqarrabuuna bihaa ilayhi waan gara Rabbiitti ittiin dhiyaatan takka ifumaaf godhatan walaysa dhaalika bihaasilin lahum bal huwa wabaalun alayhim khasaaruma isaan irratti taate malee jechuu. Yaa ayyuhalladhiina aamanu yaa warra Rabbitti amane. Alaykum na'am itti hin geenye. Wa idhaa qiila lahum hogguu isaaniin ja'ame ta'aalaw koottaa ilaa maa anzala Allaahu gara waan Rabbiin buusee koottaa hoggaa isaaniin ja'ame. Wa ila rasuul kara ergamaa Rabbiitti koottaa hoggaa isaaniin ja'ame qaaluu ni ja'an jee isaan. Hasbunaa nuuf gaya maa wajadnaa alayhi aabaa'anaa waan abbootii teenya irratti garreetu nuuf gaya aadaa abbaa keenyaa faana deemnaa jaan jee. Awalaw kaana aabaa'uhum cufti nama aadaa abbaa keenyaa jiru laal aayatum jaruma kanaa wajjiin lakkaa'u. Aadaa abbaa keenyaa waan jaan san min annaasi man yu'azzimu al'aada Nama aadaa kana guddisuu jira. Ala sharii'a, shari'aarra aadaa kana nama guddisuu jira. Ka isa keessaa akkana falaxuqtu. Suni garee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa aayata kana keessa riqu yookiin dubbii cinaatiin cafaqu jiru tana gartee. Dubbii cinaatiin kallattumaan cafaqu jira. Hammeenya isaanii dubbatu jira. Fokkina isaanii dubbatu jira. Jara kana keessa jira jechuudha. Hogguu isaaniin ja'ame jara kana jee. Jara Rabbirra kijiba uumu kana. Hogguu isaaniin ja'ame ta'aalaw koottaa ilaa maa anzala Allaahu gara waan Rabbiin buusee koottaa hoggaa isaaniin ja'ame qaaluu ni ja'an jee. Wa ila rasuuli gara waan kara ergamaa Rabbii buufamee koottaa yookiin murtee rasuulaatti koottaa hoggaa isaaniin ja'ame qaaluu ni ja'an. Hasbunaa maa wajadnaa alayhi aabaa'anaa Nuuf gaya waan abbootii teenya irra garreetu nuuf gayaa ta biraan barbaannu nuti aadaa abbaa keenyaa waan abaabayyoon keenya akaakayyoon keenya irra dabraas dhufe sunu nuuf gaya jedhan. Ummanni keenya si galee ummata ajaa'ibaa kani seenaan isaanii dur irraa dubbattu ummata gaggaarii kani jechi isaanii jedhanii ban qur'aanaan tokkumaa. Manni Qoreeshiitis akkanuma jedhan. Manni Qoreeshiidha. Rabbiin fedhee waan Rabbii gadii gabbarre malee walaw shaa Allahu maa caabadnaahum min duunihi min shay'in jedhe. Osoo Rabbiin fedhuu baate nuti Rabbii gaditti waan biraatu hin gabbarru Rabbumaan nuun fedhee jedha. Rabbiin nu dalaysiisee bari kami waan akkanaa nu dhorkitanii. Aadaa bareedduudha qabna kana jedhan. Hasbunaa maa wajadnaa alayhi aabaa'ana nuuf gayaa wanni nuti irra garree isee irratti abbootii teenya ja'anii jee Rabbiin. Awlaw kaana aabaa'uhum osoo abbootiin isaanii tahe laa ya'lamuuna shay'an waa takka kan hin beeyne walaa yahtaduuna kan qaceelles osoo ta'anii jarri jaluma deemanii ni dhamaanii. Abbootiin isaanii waanuma hin beeytu. Qaceellorraas waan jirtu namni Rabbii gadi waa gabbaru ka Rabbii gaditti waan ifii fedhe akkanuma lafaa ka'ee gara Rabbiittiin dhiheenya barbaanna ji'u haala wanni sun Rabbi irraa isaan fageessituun waa humaan beeku waa qaceellorraas hin jiru akkanuma jala yaa'anii ija guduunfatanii waan fakkaatu jechuudha. Guduunfatanii ija guduunfatanii jala deemuun. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa warra Rabbitti amane alaykum anfusakum alaykum anfusakum lubbuu teeysanii qaceeluun isinirra haa jiraatu. Mansuubun ala al-iqraa iqraa jaaniin. Na'am alaykum anfusakum lubbuu teeysanii qaceeluun isinirra haa jiraatu jee. Alaykum qaceelaa anfusakum lubbuma teeysaniif qaceela. Laa yadurrukum isin hin dararu man dalla namni jallate idaa htadaytum hoggaa ifii qaceeltan namni jallate waa isin hin dararu. Ilallaahi marji'ukum garuma Rabbiiti deebiin keessan jamii'an cufti keessanuu. Fayunabbi'ukum Rabbiin isiniif odeysa bimaa kuntum ta'maluun waan dalaydan addunyaa irratti waan dalagaa turtan Rabbiin isiniif odeysa. Fayujaazi kulla amilin bi'amali cufa nama hojjatuu hujii isaatiin galata galcha. In khayran fa khayrun wa in sharran fa shar. Khayrii yoo dalage khayriidhaan yoo hamtuu dalage hamtuu isaati. Ammoo ayata kana keessa hin jiru mustadillun alaa tarkil amri wan nahyi anil munkari. Khayrii irratti namaa khayriin nama ajajuu dhiisuudhaa fi hamtuurraa nama dhorkuu dhiisuu irratti ragaadhaa fi namaaf hin mijjaawu, ragaa namaaf hin ta'u. Alaykum anfusakum jechuun eegatti himtee abbaan si jalaa didee baan khayriirraayis nama ajajjee sharriirraa nama dhorkite yoo abbaan si jalaa didee baana malee. Ifii qaceellaananii sagantaa dantaa isaaniitii jechuun hin ta'u. Kanarratti ragaan ta'u jaan. Maaliif? Qaama Abu Bakr Siddiiq radiyallahu anhu Abu Bakr Siddiiqiitu dhaabbate gaaf tokko gaafa aangoo qabu san fahmida Allaha wa athna alayh. Kanamaatiin maaltu si ga'ee jedhamne. Akkasiin jaanne Rabbiin akkana jee ta namaatiin ifuma teetii qaceeli namni sin dararu maal isin jedhamne bara akkasii. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam Abaa Bakr Siddiiqi radiyallahu anhu qaama dhaabbatee fahamidallaha Rabbii isaa faarsee waathna alayhi Rabbi irra faaruu heddummeeyse. Thumma qaala eegasii jee ayyuhan naas yaa orma jee innakum taqra'uuna haadhihi al-aaya isin aayata kana ni qaraatanii jee yaa ayyuhalladhiina aamanuu alaykum anfusakum lubbuu teeysanii qaceela yaa warra Rabbitti amane laa yadurrukum man dalla idhaa ihtadaytum isin hin dararu namni jallate hoggaa ifii qaceeltan akkana jechuu kana qaraatanii duuba fuutaniiti nuti teenyumaa Rabbi nu haa baasu jettanii وإنكم تضعونها آية kana ni keeysan على غير موضعها bakka isiin maltu malee kaaysanii jeen akkaataa hiika isii maleetti fudhattanii jeen. وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الرسول ربيتين دقيه يقول خجو إن الناس نمني إذا رأوا المنكر منكره هقا ولا يغيرونه منكر سنججيرو يدبن أوشك الله عز وجل ربين نجرجرا أن يعمهم بإقابه qixaaxa isaatiin isin hunda karra callisee fi ka yakka dalageessu waliin wal ga'uudhaan Rabbiin jerjera. Rasuula Rabbii ka akkana ju'uun dhagaye. Kanaafuu numa dhoorkaadha. Osuma dhoorkitanuu abbaan yakka dalage suni abbaa itti gaafatama jechuudha malee hamtuurraa wal dhoorkuu dhiisaa jechuu miti. Akkasii yoo fudhattan akka malee waa hubattanii je'en Abaa Bakr Siddiiq radiyallahu anhu. وقال akkasumatti Qeeysi jee وسمعت أبا بكر يقول أبا بكر dhagee يقول خجوء يا أيها الناس yaa nama إياكم والكذب kijibaa fi isin addaan fageessaa jee فإن الكذب kijibni مجانب الإيمان iimaana irraa si fageesse siif iimaana adda fageesse. Iimaanni dhugaadha. Kijibaa fi kijibni siif iimaana adda fageessa jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Naam, Abaa Bakr Siddiiq jee. وقد روى هذا الحديث أصحاب السنن الأربع حديث خنا صاحبا سننا أفرنو أوديسا. قال الشيخ أحمد شاكر رحمه الله شيخ أحمد شاكر نجئ حديث نخن مسند أحمد كيس اللي صحيح رواه أبو داود والترمذي انظر صحيح سنن أبي داود الألباني. نعم. Kanaaf hamtuurraa nama dhorkuun dirqama, khayriin nama ajajuun dirqama. Abbaan ammoo osoo beekuu badii isaa laaqqatee suni matuma isaa itti gaafatama, Rabbiin itti sin gaafatu jechuudha hiikkaan akkasi. Inshallah aayanni itti as deemnu kun waan shahaadaa irratti dubbata warra xiqqoo nama dhiba itti deebina kana. Aayata seenuu yaanu kana waa'ee amaanaati dubbata. Amaanaan kun akka itti geggeeffamuu qabdu, yoo namni amaanaan sun itti dhaamamee amaanaa san kaade maaltu akka tahuu qabu, sababaan aayanni kun itti buute waa hedduu of keessaa qabata. Kana guyya biraatitti deebinaa jechuudha. Wasallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa sallam tasliima.